Hashama dhaggeeffattoota miidiyaa neetwoorkii kun sagantaa gaafiif deebii tolchaa Huseen Waddaa waliin goonedha. Ani dajanee guutamaa yookaan dhimma nageenyaa OMN irratti xiyyaafatee kan gaafii isaa deebisudha. Obbo Tolchaan asuma telefoona keessatti argama. Egaa hordoftoonni OMN yookaan Oromiyaa miidiyaa neetwoork hangaduma sagantaa keenyatti nufaana turaan affeerraa keenya asumaaniin gara obbo Tolchaatti isin dabarsa. Eloo obbo Tolcha. Eloo dhagama. Ana bakka obbo Dajanee bu'ee qaama nageenya OMN yookaan Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiiti. Egaa yaada qabdu garanumaan hawaasaaf dabarsime. Ani obbo Tolchaa jedhama. Koomiin qaba ture. Tole. Guyyaa lama dura kan OMN irratti hirmaadee intarvii godhe. Dhaabbee intarvii koo baay'ee dhabamsiisanii akka hin galaqqeeffamne gurguranii jirani. Sila bulchiinsa OMN maal godhe ani miidiyaa uummataaf yeroo hedduu dhaamsiinan qabu uummatumaaf dabara yookaanis sagalee uummata kanaaf ta'uudhaaf kan hin carraagaa ture malee ani OMN maal godhe sagalee koo kaamsabe. Tole obbo Tolcha. Sagaleen kan kee battaluma waraabamee xumurametti baay'ee ulfaataa fi jechuun kirkira lafaa kaasuu ni mala waan jedhamu sodaa qabna. Gaafa ammaati gammachuudhaan OMN irratti affeerame jettee xiinxalli siyaasaa achirratti kennitee baay'ee ulfaataa waan ta'ee fi kirkira lafaa kaasee yookaan kirkira lafaa bira darbee tiivota Oromoon irratti hordofan chaanaalota hundaa'u sochoosee rakkoo hordoftoota keenyarraa waan ga'uuf garanumaan akka hin dabarre goone. Sani malee obbo Tolcha nuti rakkina dhuunfaa sirraa qabaannee miti. Ati immoo sabboonaa keenya, ati qaalii keenya, nama si jaallan baay'ee si jaallanna. Rakkoon sun ispeekara ati gaaf sana yeroo sana intarvii gochuudhaaf fayyadamte. Too'annoon ala ta'e haala gurra namaa ittiin gurra namaa mataa nama sochoosa. Nama fakkeenyaaf gaafa aniin viidiyoo san dhaggeeffadhu nannahe maaliif jennaan mataa kan gootu na socho'e gurri kan goo tokko erga guyyaa sanii dhagaan jiru. Thank you.